Nagaa qaba wallahi fayyaa qaban. Anaa himaa isaanii anaa himaa nana gaafadha. Anaa Akkam Itoophiyaa jira jira. amma nagaa qaba. Nagaa qaban jedhin guyyutti haadha kaanu saggaatti himtu nagaa qaban jedhin guddatan jedhin akka ishiin jajjabaatutti. Nagaa qaba wallahi. Inshaallah ammallee rabbiin haa guddisu. Warri mana kanaa tooloo nu tolcha. Copy link godha. Maal jaaniin? Sagalee keessan cinaa takka hin dhaga'u beektee yoo sirriitti sagalee keessan dhaga'amuu baatte. Earphone kaadhu kaa earphone bitanne bareedduuti. Yaa akhi, iPhone naa bitaan isin hin jee amma isin ajandaan kaa iPhone irra himaaf waan biratti ichi gara galgalaan immaan tana amma kaanus ta'e iPhone dhabuu fayyaa kun isinitti mul'atu tokko mallee qo'e. Uummatuma ajaa'ibaati Nu wallaahi. mul'ata, nu mul'ata wallahi. Nu mul'ata, nu mul'ata. Warreen akkaan isin Qoy galchi feetan iPhone gaaf ilillii kaan yaadsun surprise godhe tokko eessa ga'e? Eh? iPhone guyyaan tokko yaasin surprise godhu ture tokko eessa ga'e? Maal surprise na godhe? Prank na godhe malee wayi surprise iPhone naa bitee waa. Surprise godhee isa jira. Kanaadatti siif namaaf toraati naa bitte akkasumas naa bitaa wallaahi kanaadatti hin fedhooni. An ol ba'een iyyaa amma yoo iPhone 7 kana keessa naan binne dhugaa rabbi akkas malee hin taatu jiru. Namni na Hin iyyin, kadhadhaa hin iyyin keessumattuu. Kadhatan rabbuma qofaaf hin ta'a namnis yoo kadhatan malee. Yoo Hin beeku ijarraa. Dhugaa rabbi iPhone siin malee kan. Ati iPhone dhabuun kun nama marara. Warri seenuu barbaaddan ililii takka takka narra bubuusaati hanqaliit waan hanqalii gizeen irra ol daddarbitanii Irra isin galchu. bubuusanii inumaa mootummaa mana kiyya keessa jiranii. Ee, akkami akkasitti. Anaati karaa anaa isin ol galchu jira waan ta'eef ilillii ol daddarbaa waan hanqalii akkasittiin isin galche akka irraa laaltan. Janna hanqaliin naan kan tunta. Ajaa'iba gaggabarsheerra irra goottee sammoontee keessa akkana jettee bilbila ol qabattee. Eh? Naam, qilleensa warra kaayiroo bareen jira. Kadaa. Ilillii warri Kadhaa ilillii kadhaa qabne dirqama. follow na tolchaa takki comment jala. Yoo kadhatan malee waa Guyyaa afaan keessaan guyyaa meeqa si dubbise keessaan naa deebisi barreeffama kiyya. Namaan Nama ta'a. akka mijoo tanaatti ilaalu 10 16 ilillii ol darbuu baattanis warri ilillii hin qabne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Wanni hundinuu gubboo malee hin jirtu beeytani. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa fayyaadhaa jirtanii? Nagaa alhamdulillah. Akka isin Ani laa wayin isinii hima jee shamarran ani kabajaa teessan isin kabajuu keessa dhiira mana kiyyan naqu. Kan shamarran kun afirraa fataa jiru jee ani hogguun seenu hoggu takka takkaan seenaa. Garuu arrumaan tana dhiira naqeen dhiira tokkicha san irraa milkaa'e iPhone 13. Isin warri shamarranii dilliiniin mana kiyya isinii kannee isin malee dhiira isin cinaanne inni isinummaan mirga keessan jee isinii haasawaa oolu kun iPhone akkamitti giseen iPhone dubbadde maa hostan. Ee honoo itti himi dhuga dhugaa dhugaa malee hin fedhan. Maa Dhiiruma irraa hin dubbaddaa milkaa'ee carraa yookaan kanaa dhiira malee hin naqu. Networkiin kiyya hin jiru isaa fuudhaniyyee. Eh? Eh? Kun warri mana keetiitu gubboo ilillii ol darbaa takki immoo meeshin na godhaa jennaan hin dhaga'ani. Waan birootiif bochaati. Sadaqaan eegalle lakkee an iPhone naa bitaan jiru jira. iPhone naa bitaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam. Namni akkamii haasaa jirtu gisee akka nama tarree Jannaa Umu Kaanus akkam jirtu naga keessan hundumti keessan Oromoo. Fayyaadha biiftuu nagaa. Jira galata rabbii. Siin qalladinatti aare Umu Kaanus. Numa irra Beeyta wallaahi. warri Kaayiroo kuni jechuun hin jiraa mire. Ofirraa Kanaa taphatan jennee tumaan taphachuun hin jirra malee waan biraa miti. Taphachuu jirra malee uumaa rakkoo. Kadhachuu jirra lakki taphachuutti hin jirru dhugaadha. Lurraa Silaanuyyuu biyya namaa taa'uu hin dandeenyu osoo jarri achi waan haraara nuuf duba. Eid Mubarak Eid. Eid Mubarak. Eid Mubarak Eid. Amma maal jettan mee? Binna abshiir abshiir si binna sin kasiin binna eenyu binna haadha dhiiraa haadha kaanusaadha. Bar xiqquma xiqqoo waliin buustaniituma bar wayi namni tokko waan haa bitaa xiqquma xiqqoo waliin buusaniituma bara iPhone tokko dibna irra godhan sapiraayisiin jaa buusamne. Abshiir. Haala giiftiiti yoo ta'e wanni san haala ammaa ta'e kanaan hin jiru waan ta'eef haala giiftiiti jijjiira. Wallaa warri biyya alaa kun anaa ajjeesu wallaahi na baasa. Kullani sagaleen tiyya hin jirtu nabsee. Ni jirti ni jirti. Hooy akkami nagaa fayyaa jirtanii mustariyaa intala deeraa akkami jirta abshir sii binna wallaahi sii binna atumti iPhone dhugumatti sii malee bara. Osoo nu jirru iPhone kadhatta. Kadhadhee gaa kun akkamiin ta'a dhabii amata meeqa guutuu isin takkaan kadhanne har'a kadhadhu naan jette. Oo. Laa intala deeraa bismillaahi rakkee hin kadhatin sii binna wallaahi. Isin ilaalaa eegame. Ummu kaanus guyyaa tokkollee yuutuubii jalatti silkiin narraa cabdi jettee yeroo ati jannaa biraankii goosudha. Dhugaa hedduu. Mustariyaa teenya akkana hin jedhin sii binnaati. iPhone nauma haga tokko sii bita bara. Isin ilaalaan jee barmee surprise manaa godha na godha anaas anaa bitaa. Abshir abshir. Bitaa bitaa bitaa. Har'a Abshir, abshir. iPhone ajandaa biraatiif hin dhufe rabbi na kaaseetumaan iPhone dubbadde inumarraa gadi bu'anii sanqaan iPhone argadhu. Hin callisin. Numaan jira piipii akkamitti naga qabdaa? Kuullaniyyee. Ammas 15ffaa takki 16ffaa malee hin xalabatin 13 14. Eeseerta ashta ashta. Okay. 13. Suudiin jiran talaajeeraa wanni siin taane naan taatu. Suudii keessaan jira wanni siin taane naan taatu wallaahi abshir. Kuullanii Naa bitaa gaamma dafaa torbaan Wayyee, wayyee. laal qala'uun irratti as godha. Jirta lubbuu akkami? Nagee wallaahi jira. Akkamii jirta nagee qabdaa? Mustariyaa surprise goona Nagaan qaba, wallaahi qaaliidha. Garee ijaarreeti as baanee mustariyaa surprise goona. Mustariyaa teenya tun barra fooloo naa deebisuu didde baritti naare guyyaa meeqa jala deemee barreessee maal jechuudha? Nama hedduun na godha na Isin ergaa fooloo miti nama ture anuu fooloo gisumaan seenu malee bar namni fooloo kan harkeen deebisu bar gisuma takkitti seenu malee. Anaafati walitti qabnaa bar kuullaniyyee. Ee anaafetti walitti qabnee. Wallaahi sii binna abshir jee wallaahi kadhattee nurraan dhabdu kuullaniyyee akkamitti maalitti irta keessan si dubbise barga. Nambara henaa barreessisi hin jeetin. Ee si na dubbistee si hin deebisne siif hin deebise bareedduuti abshir. Amma gisee gabbuu ta'e isaan haasoo hin Abshir. Abshir abshir akkami silaa mustarii akkami silaa bakkiteen dhayite si taqabbaltee. Taqabbaltee tukka burraa kun jirtiimi. Maal haasa'e? Bar silkiin tiyya sagaleen dhageessu tolu isin kadhachu jira. Yoo rasee gurra jala qabe malee. Mee wal way an haa nyaatu mee wallaahi nu dhagootti hin jirtu. Wallaahi akkana yoo hin malee sila akkana taa'ee naasa'u akkatti olii akkana dhufa isin dhaga'u. Boo bismillah sii binnaami kana garee garuma xiqqoo takka jaarree gaa kuullanii sirra dhiifne garee wayii jaari dhageessee akka binneef inshallah surprise goonoi. Alas garee waasaappiin hin dhufee jaaraatis garee qabdu. Wayi garee isin Gareen beessaa hin garee jaara. atummaa walii ijaarradhu haa. iPhone 15ffaa har'aa kanaa bituu deemnaan mustariyaa maal taate? Karaa asli waan jenne dhageenye. Qarshii 4,400 bar waama xiqqoodha. Asli waan jenne dhageenye irratti Hin waraajee dandeenan bara fuudhee TikTok gubbaa kaa'ee dandee namni hirriiba kute bara. Hirriiba kutananii irratti dawwalanii irratti dawwalanii irratti dawwalaa. Kun anis akkasiin godha halaas mee 200 bar 200 suutii namni muraasni waliin baasee bara iPhone bitamee bar maaluma cinqiin tun khayriidha. Wallaahi sii binna wallaahi abshir amman si hima ijoollee teessan takka ni jirti gareen hun amman si himan akka amma sii bitan. Maal godhanii maal goona walii mannaa horee. Maallaquma xiqqoo tokko 4,400 takka kashas godhanii asumaa hin bitadhee laal ilmaan warra suudii jee laal TikTok kanarratti ol ba'ee laal warra suudii surprise na godhee hin jaatu. Abshir abshir abshir. Akkas ta'e. Akkas egaa amma kitaabni iPhone cufamee khalaas harkannee ajandaa biraa baafanna. Harkattan amma tapha ajandaa biraa haasa'anii kana sii binna kun. Hin cufamne. Dhageeffadhaa hin cufamne. Warri silaa iPhone if qabee jiru lakkoofsa takka takka barreessaa. Warri silaa if qabnaa guruppiidhaan ni dhufnaa jiru jechuun warra birootis harkachuu dandeenya waan ta'eef ajandaa biroo booda baasnaa qoy. Khaalid itti dabalaadha. Amma nama dhugaa malee nuti nama soba haasa'u hin feenu amma sila nama dhugaa haasa'u qofa. Dhugaa haasa'u amma soba dhiisaadhaati. Dhugaan iPhone bituu yaana. Warra dhugaa qofa iPhone bituu feetan. Warra dhugaadha, warra as kenni hodhuu qofaaf barbaannaayi. Aashiteedha. Follow godhaa. 15ffaa warri bituudhaaf iskattuun follow na godhaate keessaa walitti hin binnee guruppiin. Bakriidhaas. Anillee asiin follow na godhaadha, naaf kuullanii godhaadha, nambara keessan natti erga. An ammoo kuullanittiin erga. Akkas ilaal harkarratti. Achii WhatsAppiidhaan Khaalid kana dhugaan dubbise. Khaalid WhatsApp guruppii goonee haasofna jechuudha. Ni kan ijoolleen teenya booti barbalaan qabdu barre shiishe. Waan akkanaa moo isaan biran dabarta. Follow godhaa. Follow godhaa. Warri dhuftanii WhatsAppiidhaan dhufuu barbaaddan. Okay, Sultaanoo. Sanyii. Naaf hin gallee iPhone bitu jira. Naaf hin gallee. Caaltuu Aliyyee. Aashita, Khaalid kana dubbisi. Follow deebisi Khaalid, follow deebisi, follow sii godheetiin jira. Kaariyaa jirtaami. Eenyuuf? Halaraa sabiibi. Anaaf bittan, anaa kadhachu jira sadaqaa iPhone. Ummu kaan obsinaat obsinaat naat itti hima obsi. Namni binnuuf ummu kaanusii binnaa. Ummu kaanus jechuun nama ni beeytan gaa, nama gaafa nuti Suudii keessa jiru baadiyyaa san keessa deddeemtee akkatti dubbaa nu barsiifte san. Nama jabaadha. Jawaalan qabdu laal, bakka ishiin jirtu bartanii gurra qabattee taa'u jirti, wallaahi liifii gubbatti irraa jijjiiruu qabna Oromoo. Wama xiqqoo dabarra. Warra Biyyi ishiin amma dhayxalleen gaa. darbuu mustariyaa warra asitti. Biyyi ishiin jirtulleen baqattoota, biyya baqattoota jirti. Osoo deemtu amma biyya baqattootaa dhayte. Inshaallah khayruma carraa ishii rabbi carraa gaarii rabbi haa godhuufi. Eh, wallaahi anis Kanaadaa Du'aa godhaa fi asumaan illee. Follow deebisii siin jee Khaalid. Hay, Kanaadaa dhayte nama biraan baaftu, anuma baafta dura intala deera. Hunda isiniin baasaan. Akkuma namni hasilkii hin qabne isiniin bitaa fi Kanaadaa fedhus waraqaa niin godhaa fi ilmuma namaatiif hin dalagaa, waan biyyuma san rabbi naa geessu giseen faamilii xiyya fixe booda. Ee miskiina wallaahi. Mukaanus akkas taanaan kalaasaa 24 taa'ee du'aa isumaaf hin godha, rabbiin biyya san keessaa si haa baasu. Shanyii eegale sadaqaa ture, eegaan eegale yaa bareedduti wallaahi. Maammee kana galchine, maammee kana ol harkise mukaanus. Fuullani maammee naqi. Kami maammeen? Olal maammee gooticha warra Dhageessee afran qal'oo mukaanus qaba. irraanfateen duba ta'ee Eh? amma akka rabbiin biyya baqaa kana keessaa si baasa du'aa hin godha, gaachi geesse akkana hin irraanfanne. Ani wallaahi laazim nauma inuma ilma namaan irraanfadhu asranan. Amma laali Rabbi salaadee atuma rabbi haa baasu inshaallah. Biyya san keessaa si baasee Yaada kee. ijoollee teessee walitti deebisuun du'aa isii godha. Maa miti. Yaasinii fi annagaya ni dhufan inshaallah. Laa sodda yaasin bar wajji jiran, warra komandii dhaggeeffadhaa, wajjin jiran, laakiin carraa ishiittu gaa achi buuse malee nagaa waliin jiran. Ooyee akka jedhu jennaan yoom achi deemte? Jennaan yoom achi dhaqxe? Na dura dhuftee miti, namata lamaaf deemti. Wallaahi. Wallaahi. Maashaallah. Janna akka maal argatte? Biyya sun biyya bareeddu siyaanni furdatte. Follow si deebiseetu jira. Maaliif follow si deebisee? Tap tap godha, copy link godhame, copy link godhaafi. Warri yaada qabdan koottaa yaada kan addaasiin. Warri guruppii WhatsAppii uumuu barbaaddan follow na godhaati koottaa ol baati yaada kan addaa. iPhone ajaddaan iPhone hin dhaabbattu. iPhone binnee ergina injiin ammas maallaquma ergina. Follow godha deebisee. Uummata. Gurreessin cala'u. iPhone bitanii erguun ta'a, bitanii erguun ta'a. Dhugumaa bar, dhugumaa bar, wallaahi. Bitanii erguun nama rakkoon qabu. poostaadhaan erguun tahuu. Bituun maaltu nu gee nuti abbaa bitataa nuti wama kennaan san qofa kannineef yaa bitattu malee. Seeddaanuu uummanni kadhaa tanarraa milkaa'ee yaaboo lubbuuf asirraa Wali kadhataa guuranii yaaboo erguuf. kanaan galgaluu kadhachuu tahan saa yaa rabbi koo waan taate. Eddaanuu kadhaa Haala bareedaadhaan. qaanii jeeti afaan walitti qabatee taa'ee rakkata beektee eddaa namni asirra taa'eeti ifirraa kadhatee gabbee ala kana naan iPhone kana qabatee naan zannatee kadhaadhaan akkana shaaraa kanarra zanaa fataa takka lama sadii jechaa deema ani immoo qaaniidha jeetiin afaan kiyya walitti qabadhee amata meeqa guutuu rakkachuu jira wallaahi dogongoreen jira ilaa irraan tana khalaas ganaa Wanti waan akka mana aareetti naaf isa taqaan iPhone boodaas waan biraa miti maaligaa kaarii 100 fi 200 finfinnee naa bitaan isiniin jee egaa iPhone 15 bittan boodaas. Dirqama Yaadise waan akkasiin barreene. Maallaqa wali guurree fi aslitti kenninaa asliin asii asli irratti sii dabarsina asliin asii geessu. Anumaaf ergitanii khayr inshaallah uummanni maal ta'e ayi asliin maali maal naa ergitan. Aslii bira maal geessaati? Aslii bira maaltu ta'uun si ga'e? Isuma biratti erginee isiin bareedaa bitattu. Way waa salphannee. Itti tole abbaan bitata. Aslii achi keessa waan beektu Siin magaalaa beektu isiin magaalaa Kaayiroo ni beekti. Way yaa rabbi akkamiin ta'a way waa salphannee way waa salphannee. Dirqama moo haa nama 5,000 namni 6,000 akka asirraa maallaqa ergineef haadha. Laa akka namni guutuun si dhagee achirra surprise godhan fadan namni kumni meeqa achi gubbatti. Surprise anumaa Hooyi godha. Hooyi nama hedduu isiin isumaaf godha. Isii biraa uummanni akka waan surprise taatee ilaala. Biyya isiniifin erga biyyatti ergitanii sumaa rakkoon hin jiru. Biyyumarraa obboleessa kiyya irratti ergitan inni asin naa dabarsa asumaa hin fudhadhee haa. Kaash dubbuma dhumatti. Dubbuma dhumatti waan tole jira. Dubbuma tolte. Dumaashitee. Sariya guyyaa dura laal guyyaa dura iPhone si ergame. Guyyaa dura iPhone si ergame tokkoffaa jechuun footoo dura tokkoffaatti kaatu anaaf ergite. Yaa wayile wayile siimeetiin jira. Mee anuma dhufu dhaabbadhu yaa intalati. Isinii nama naa uummata ammoo. Ani guruppii fuudha haa. Haa guruppii uumtee amma asii uummata. Amma maaltu jira ni beeytanii? Dhageeffadhu. Warri dhugaadhaa haa nu gaafatu haatiidhaa sirritti nu amma nambara kiyya oo isaan erguu maxxananaat ergaaf takka haana dubbise takka hasaanii haana erganii ati immoo akkaawuntii biyyaa ishiin haa jaartu kuullaniin guruppii haa jaartu akkaawuntii biyyaan nutti kennite amma asirraa Kaayiroo nuuf hin dabru maallaqni beekte biyyatti dabarsinaa achirraa asii deebisanii. Anumarratti yoo dabarsan achirraa achi erguu fi dandeenya. Kalaas rakkoon qabu rakkoon maallaqaa moo mushkila rakkoon qabu sanitti walii galtan beeyte asii immoo Su'uudirraa Kaayiroo dhaquun xiqqishoo rakkoodha beeyte. Laalaa biyyuma malee Kaayiroo miti. Ara Itoophiyaan ni jirra Itoophiyaa irraa nama ni qabdi asirraa nama ni qabdi bitamee nama qabdi maaltu Kaayiroodhaan isin darare. Kalaas kuullanii ati alaa kullee alatti keessaan haasofna waa hundaa'u. Jarana warri if qabdan gaa ol baafota. Warri if qabe Kaalid tokkoffaa ati tokkoffaa laa Kaalid lammaffaa nam sadii taanee mi'aaya namni biroo mee namni biroo lakkoofsa qabarreeffadhaa ol baa yaada warri qabdu. Taatiyyaa laaftu mallaale warruma kakkatabu kanan baana malee. Siif qabeetti. Ni hima maqaa. Tiyya laaftu mallaale warra kakkatabu kanan baana malee. Haadha himan takka Faaxumaa lama had ex qajoo kana sadii. Faaxumaa lama. Maaltu jira amma? Lakkoofsa takka barreessaa. Warri ammaas follow na godhaa follow kaan isinii deebisee kan isaan guruppii uumu. Warri if qabne jettan kijiban fedhu ammaa sobaa miti I don't know kijiba. Micoo miskiina takka. Lakkoofsa takka qaba warri if qabdu. Sumunii takka qabdu. Barreessaa. Eh? Eh? Kamisiin? Ay, ani hoo miskiinaa miti namaan na kadhachiisu jira kunoo waan aganti sadaqaan dhimmi ho'iti. Fuula kee hin arginu malee eenyu akka taate sagalee mustariyaatti ol jii takka ol jechaa dubbadhu takka ol jechaa gad jechaa. Earphone fuudhii intala biraa earphone adda kaadhu haa earphone yoo si dhageesse mustariyaa. Maal rabbisu godhe. Namni hogguu na laale waan atti. Kuulanii nama ol naqi ol nanaqa jechaa jira. HAS kajuu kan ol naqi nama. Warri waa kan HAS. Haa kotta ol seenaa. Yaada warri waa kannitan fooloon waradhaa. Fooloo waradhaati. Fooloo eegana godhattan booda keessaan guruppii humni haasoyna. Ayyoo waa jirutti hin jirtu duudunus dhukkubi osoo gurra jawwaala jala qabdu. Assalamu alaikum. Akkas malee hin dhageessu. Amma ol jettee jirtii min dhageessu waan feetii wati haasoyti calmettee silaa Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Welcome baga nagaan dhuftan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maaltu jira barga akhbaara nu duratti itti jirtaniiti nuun galle dubbini. Akkamitti isin meedila ammaas jala teessanii moo iPhone mustariyaadhaaf surprise godhuu barbaannaa warri biyya feetan jiraattan mustariyaadhaaf iPhone surprise godhuu deemna waan ta'eef guruppii uumnee saniifuu koottaa hirmaaddaa. Akka ajaa'ibaatti Dhageenye. Kaanus iPhone matattu siin binnuu miti. Fuulani matattu ni binnaaf qaamu kaanus wallahi. Kalaas binnaani fooloo na godhadhuuti guruppii keessaan humni haasoyina mata bituu keessaan ergixanyaa godhu bituu osoo hin ta'in isii biratti ergine isiin kafeetu akka bitattuuf guruppii uumuuf deemna namni tokko hin dandeenye jechuudha. Hamsataashii malee. Na godhi fooloo godhadhaa kuulanii warri if qabdan. Ati eessa jirta? Eessa jirta?